الحمد لله الذي لا إله إلا هو وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. أشهد أن الله هو الحي القيوم الباقي لا يزول ذو الجلال والإكرام، وأشهد أن نبينا محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد فرابعا مسح البطن إذا رأى الغاسل حاجة إلى إمرار اليد على البطن. Obboleeyyan kiyya، wanni afraffaan barbaachisu nama janaaza isaa dhiqanirraa harka garaa isaatirra oofan haga dhiqaatiin jalqabne, haga istinjaan jalqabne dura. Namtichi nama janaazaa dhiqu, namni sun nama tasa du'e faa yoo tahe, osoo nyaatu, osoo dhugu, dhukkubsatee nyaata faa dadhabee naman du'e yoo tahe, nama osoo nyaatu du'e yoo ka ta'u tahe, harka garaa isaatirra oofan. Sunillee nama dhiqu irratti irkifama. Hagam oofanii, hagam gararra harki deema jechuu san isuman laala. Yoo ka waa keessa jiraatan ta'e, fincaanirraa yookaa sagararraa a keessaa ba'uu fi garaa isaa oofan. Adiifni garaa nama du'ee hin cuunfan jedhu, laafaadhaa je'aniin. Garuu warri ilmiidha, jumhuurri ulamaa salafaati, itti dalagatanii ja'an. ثم ينجيه مما خرج من. Eeganaa eega wanni isarraa bahe istinjaa baasa je'an. وذلك بأن يلف الغاسل على يده خرقة. Sanii akkaataan inni itti istinjaa baasu, namni qaama isaa dhiquu deemu kun harkatti waa kaayata. Gaa'onti yoo dhabame, kaalsi yoo dhabame, uffatuma wahii harkatti marata. لئلا يمس عورته. Bokke inni dhiquu deemu kun awraa isaati yookaa awraa isit dhiquu deemti. Harkaan tuquun hin ayyamamu shari'aa islaamaatiin. لأن النظر إلى العورة حرام فاللمس أولى. Awraa namaa laaluun haraama jenne hadiisa Muslimiin. Harkaan tuquun, harkaan qaqqabuun san caalaa haraama. يشترط في الماء ثم يشترط في الماء الذي يغسل به الميت أن يكون طهورا مباحا. Eeganaa bishaan inni amma qaama qaallichaa ittiin dhiquu deemu kuni xaahira ta'uun shartiidha. Akkasuma bishaan hatame, bishaan saamamin tahin, bishaan qabbanaayaa fayyadaman. Yoo xuriin irraan bahu jechuufaa sodaatanii bishaan ho'ifatan malee. خامسا ثم يقول بسم الله ويوضيه وضوءه للصلاة. Shanaffaan namtichi qaama dhiquuf deemu bismillaahi jedheen nama kanaa wudu'a godha. Wudu'a guutuu marraa tokko tokkoon wudu'a godhaaf. من أول الغسل فيأخذ خرقة. Awwaluma wayta dhiqu uffata harkarraa qabu san tahee, uffata biraatuu, uffata qulqulluu tahee, uffata kana jiifata. Eegasii ilkaan isaatiin akka nama siwaakuu yookaa bishaan afaan keessa madmadaa godhuufi afaan keessa oofa. Uffata jiidhe saniin funyaanilleen tuqa. Bishaan ittiin naqu afaanitti, funyaanitti illeen naqu. Ilma namaa yoo tahe, bishaan afaanitti fudhate, funyaanitti fudhate, hafuuran uf keessaa gad deebisa. Innoo bakka san taree, bakka funyaan yookaa afaan keessaa gad deebisu taree, gurralleen, funyaanilleen, afaanilleen bishaan akkan seenne sirritti eeggata. وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: ابدأن بميامنها ومواضع الوضوء منها. متفق عليه. Bakki irraa jalqaban mirga jedhan nabiin keenya. Bakki irraa jalqaban wudu'a irraayyi jedhaniin Ummu Caxiyyaa fa'an gaafa jarri hintala isaanii dhiqan. سادسا غسل الرأس. Jahaffaan waan nama dhiqurraa eeggamurraa mataa dhiqan. Yoo namni du'e suni intala dubartii ka tahu tahe, نقض شعرها. Mataa isiidhaa yoo shurrubbaa tahe inii kan indii kan shurrubbaa san. لقول أم عطية رضي الله عنها أنهن جعلن رأس بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mataa intala nabii keenna sadi goone jetti. Indiine dhiineti, eegasii bakka sadihitti ashamneef jetti. Aakhiralleen dhufa hadiifni kun. متفق عليه. ثم يغسل الرأس واللحية بالماء والسدر المطحون. Mataa dhiqa, areeda dhiqa, bishaan qurquraan itti dabalame, baalli isaa tumamee san waliin dhiqa, yookaan yooma zamana keennaa saamunaa. Waan adda addaa ka amma nama qulqulleessu kana itti dabalatan. Nabii keennatu Ummu Axiyyaan igsilnahaa thalaasan aw khamsan aw akthara min dhaalika in ra'aytunna dhaalik bimaa'in wa sidrin waj'alna fil aakhirati kaafuuran aw shay'an min kaafuurin muttafaqun alayh. Saabi'an, torbaffaan, ghaslul mayaamin, karaa mirgaatiin janaaza dhiquun jalqabama. Yabda'u bighasli shiqqihi al-ayman, karaa cinaa mirga isaa ka fuunduraa kanaan dhiqaatiin jalqabama. Nabiin keenna waytuma jiranuuyyu mirga jaalatan, yoo kophee kaayatan, yoo mataa filatan, yoo xahaaratan, baaba kabajaa kullii keessattuu mirgatti fayyadamani. Janaaznillee wayta dhiqamu karaa mirgaatiin jalqabama. Fayaghsilu yadahu al-yumnaa, harka isaa ka mirgaa dhiquun jalqaba. Ceekurraa haga qubaatitti gad dhiqa. Wa kaffahu, eegasii shanacha dhiqa. Wa safhata unuqi, bal'inna morma dhiqa. Thumma shiqqa sadrahu al-yumna, eegasii qoma isaa ka karaa mirgaa asiin gad oofa. Wa fakhidha, jilba dhiqa. Wasaaqa, mogolee dhiqa. Asumaan mirgarraa gadi oofee jalqaba ceekurraa jalqabeet morma isaa karaa mirgaatiin dhiqeet qoma asumaan irra gad oofe karaa dura dhiqaa jirra. Jilbatti asiin gad taree sarbaa isaa dhiqeet mogolee dhiqee haga miila isaa ka dakaatitti dhiqa. Eeganaa nama du'e yoo duraatuu cinatti inni qonyetti ciisaa jira. Garaa ol deeffateet qonye irratti ciibse. Akkasiin karaa mirgaatiin dhiqe namni tokkollee inni danda'ama dhiqaatii akkanaa kana. Eeganaa gara galfata. Karaa bitaati irratti ciiseeti ciibsee duuba isaatiin dhiqaatii jalqaba. Ammallee ceekuu dhiqa. Ceekurraa gad tareeti duuydatti tara. Achumaan gad taree tafa isaatitti tara. Achumarraan gad bu'eeti sarbaa isaatitti tara. Achumaan gad bu'ee mogolee dhiqe miila dhiqa karaa mirgaa geesse jedhama. Bitatti tara. Bitaallee harka isaa ceekurraa haga qubaatitti dhiqa. Bal'inna morma isa dhiqa karaa bitaatiin. Asumaan qoma isaa karaa mirga dhiqa. Achumaan gad tareeti jilbatti gad tara. Gubbarraan mogolee dhiqee miilatti gad aana. Janaaza ammallee karaa mirgaati irratti ciibsateeti. Duyda duuba ceekuu isaatiin dhiqa karaa bitaatiin. Eeganaa duyda dhiqa. Duydan gad tareeti sarbaa isaa tafa isaa dhiqa taa'aa isaa. Achumaan gad taree sarbaa dhiqa. Jilba dhiqe mogolee dhiqa miilatti gad tara. Tokko kana hadiifni kanaa mala. Mirgaan dhiqaa jechuun karaan tokko kana jedhan. Lammaffaa ammallee qonyemaan ciisa garaa ol deebisee ciibsa. Harka mirga isaa ceekurraa haga qubaatti dhiqa. Safaa morma isaa bal'inna morma isa dhiqa. Achumaan ammallee mirgarra dhiqa. Achumaan jilbatti gad tareen miilallee dhiqa. Karaa bitaatitti tareet harka isaa ceekurraa haga qubaatitti dhiqa. Achumaan ammallee qoma karaa bitaatiin dhiqa. Gad dabarsee haga miilaatitti oofa gubbaa geeffate jedhama namni kun. Eeganaa karaa bitaatitti ciibseeti duyda duuba isaa bifa dubbanne saniin dhiqa. Achumaan garana gara galfateeti duyda duuba isaa karaa bitaatiin dhiqa ammallee. Cibaadallahi fahadhihi alghaslatu al'uulaa, isiin tuni dhiqaatii duraa jedhamti. Namni lama dhiquu sadi dhiquu barbaadellee bifa kanaan marraa sadi dhiqa. Ka shan dhiquu barbaadellee bifa kanaan shan dhiqa. Ka torba dhiquu barbaadellee bifoo kanaan torba dhiqa. Garuu karaa aakhiraatitti yoo jiraate meeshaa kaafuuraa jedhamu inni shittoo isa itti dabalan witrillee godhan. Akkasuma inni suni qaamallee in jajjabeessa, in goysallee, akka raammolleen ittin kalooynellee dhoogga je'an. Wa in kaana almutawaffa imra'atan surriha sha'ruhaa, akkuma jenne namni du'e yoo dubartii ka ta'u ta'e mataa filaniif, mataa san karaa mirgaatiin tokko dhawan ashamaniif, karaa bitaatiin tokko dhawan achiin ashamaniif, karaa gubbaatilleen tokko ashaman, sadihiin karaa duubaatitti mataa dhawaniif. هذا الغسل المشتمل على الواجب والسنن. Dhiqaatiin lakkoofne kuni waajibnillee sunnaalleen as keessa jira. Yoo gabaabata barbaadan, warri madhaba Imaamu Shaaficiidha wayta takka yoo bishaan itti naqanii rirriitan hin gaya je'an, matarraa haga miilaatitti. Hadiisa Abdullaahi ibnu Abbaastu jecha san kenna je'an. ثامنا عباد الله، saddeettaffaan: وأما إذا تعسر غسل الميت لعدم الماء، yoo ka bishaan dhabamu tahe, bishaan dhabame yookaan namticha du'etu guyyaa hedduufaa bulee yoo harkaan qabanne in ciccita jechuun faa sodaatame, ibidda fa'aan gubame, yookaan immoo nama qomaaxummaa wayta jiru faa qabu tahe, yookaan dubartii dhiira malee namni biraa bira hin jirre, ka dhiirsi keessa hin jirre, yookaan dhiira dubartii malee dhiirri biraa waliin hin jirre keessa jiru keessatti namni yoo du'e, nama san nama kana maraayyuun dhiqanii tayammuma godhaniif. Bishaan tuyxeet, biyyee tuyxeet, akkuma nama jiruutti haxaawattee fuula isaatii fi akkasuma ammallee harka wayta jilaa jiru inni tayammuma godhu tayammuma gootaaf, yoo dubartillee ta'e, yoo dhiirallee tahe. Waa ila halhaa huccuu wahii gubbarraan godhaniif yoo ku dubartuu ta'u ta'e. Namni du'e kun eega dhiqanii irraa bayanii yoo fincaan bahe yookaa yoo sagaraan ka irraa ba'u ta'e, dhiqaatiin isaan deeffamu. Wama irraa bahe san dhiqanii itti dhiisan jedhan Imaamu Nawawiin rahimahullah. تاسعا استحباب الغسل لمن غسل ميتا، in jaalatama namni nama du'e qaama dhiqe osoo ufillee boodarra qaama dhiqate silaa bareeda. Hadiisa lama bakka takka sanatti dhufe, tokko dhiqadhaa jedha, كلمفا ليس عليكم في غسل ميتكم غسل إذا غسلتموه، nama du'e yoo dhiitan dhiqaatiin isinirra hin jiru hadiisa jedhu qabataniiti ulamaan Islaamaa dhiqannaan waajibaa miti, sunnoomayya dhiqataniin nayyamamaa jedhan. عباد الله، أسأل الله الكريم أن يرحمنا ويغفر لنا ويتجاوز عن سيئاتنا. اللهم تب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد كما صليت وسلمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم انصر من نصر الدين، اللهم اخذل من خذل الدين. اللهم حوالينا ولا علينا، اللهم حوالينا ولا علينا. ربنا لا تهلكنا بما فعل السفهاء منا، إن هي إلا فتنتك تضل بها من تشاء وتهدي من تشاء. أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.